السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أردبتوته هندي شينا جرتو الرجع خنين كبد رفيه قرتي منا خنين رفيه منا إبراهيمين جرا إبراهيم يقولين قرتي الرجع قد قرتي جارتين إسا قجيشتي قدتي كامتي أنت رديو تنا قرتي إسان جارتي يتسون قرتي جارتي إسا قبدي وردان يجو وردان قبدي دابد دايسين جدو من قدوم ما شينا قرتي isin gidduu finna oduu yennee gartee utilleen gaa haallee yeroo waan jitu baatee gartee aseenye kanaan gidduu balaan buutee kun ogaa ilaas tarkaa gartee ibiddoolleen dhugaadha miciyoon badduu miti jechuu miti miciyoon badduudha garuu ammoo khasaaraa arra jaarsillee khasaaraa nayxeeti khasaaraa guddoo fira nayxe khasaaraan ta'a akkami yoo jenne ibidda gaa ibiddarra deebitee lammadammaas sadarkaa bishaan oowwaadha miciyoon gubattee jiru takka qabdu meesaniin gartee Abrahaamin waan kana bikka kana waan hin jirreef Abrahaam gartee وان كان راغرتي ما مش اوسن يساو والله جراچو مي اكم حالا ايسر رغيسه اكم رجرتي مش اوسن مي خنين جو خنين برد اللي غرتي حالين جرور ان دنديسو بينا ما خيس جرا متي اغرتي خنافو ابراهيم غابده تشوفين ارمن قدو ما سنو غرتي مي ابراهيم برد في ابراهيم وجين ابراهيم غافدا مي نولين توران كسماو السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الشام عاركفون أبوليان كيا خان إسلاما خان كريستانا خان منتي الددا قبل من دينو فكم جرتني تناجيني خينيا خان جارلا خانون الرابور كيسم برا حاجة وزنين جتا أبوليان كيا جاء أكما بيه كمو والله لو مرة بيزانت بيفتون بدين كاب دوين شوفه ميتي هندي خينيا بيفتون بدين كاب دو وصون تين بيفتون بدين كاب دي بيفتون يبيتو كنو إتتكاتا أكايسيدن مالف جنان miti yosan isi qofa miti an namni tokko yeroo fakkeenyaaf si jaaladhe siin jiru ati yoo jaalalsan irraa qeebalte argatte jaalalsan yoo ni figartee jaalalsan ati irraa qeebaluu maatte kuftee jirtitti beeyti dhiisudha qabdi maaliifi dhiirti na qofa waan hin taaneef bakka biraa barbaadetu qabdi jechuudha miti yosan akka nam tokkotti an siin jaaladhu ati obboleettitiyya wardalleen miti yosan yoo ni figarteef jala hambisuu barbaade deem maallaqa kana kanniifi rakkoo yoo qabatallee rakkoodhaaniif gargaari jettee maallaqa hundanatti kanite manarraa baaftee waan ilmaan isiiti masruufattu jechuudha maallaqa san fuudhate yoo obboleettii islaamaa obboleettii oromoodhaa taate biyyoota yoo lammii xiyya taate laal saba kiyyoo taate safuu oromollee kan cabsine atiin takkittiin tunii fi aniin tokkichi kun akka maqaa oromoo hedduudhaa hin balleessine narraa dhaabbadhu yoo ni figartee akka oromotti illee miciyyoo san maal gooteef guyyaan jaamu hafan qabu hoodha akka nam tokko takka obboleessa tokko maallaqa kanallee ifiin gargaaree yoo rakkatte hiraa mana kanallee ni kijibdaa hoo dadhabdee gartee firaa kafalu mala kanaan dhufte beenu hiraa kanallee ifirraa kafale jennee if durallee kanineef namni namoota hedduudha kun gartee bilbilaa kun sagaleedhaan dhufe waasaappiidhaan nutti barreessee nu sagalee nuu qabee maaltu gartee maallaqa sanuu geessiin jee nuun jaan jechuudha. Dhugaadha miciyyoo maallaqa sana ogaa fudhattu ilkee qarattee soofaa fudhattee ilkee fi qarattee jechuudha. Maallaqa sana efa ciniinte booda akka waan nama gartee gachiisee na hojii gartee meeffate anuma jalaa hafuu dadhabte. Ana jalaa hafuu diddeet Suma jaartii qabu kana. Anumaa jaartii qabu kana barmiyyoon jaalalaan seeneti. Wardaa kana nuun beektu ijoolleen. Wardaa beekuu kan meeqoo wardaan ilmoo hichaa akkatti qabattee mana isii dhayitee wajjaaso ittee hiiga. Hayyeebo. Mana kiyya dhufteef malee sila har'a sin dhiisu hundee itteen miyyoon. Hayyeebo. Akkasitti jechuudha wardaan humaa irraa dhabdee dhufte. Hayyeebo. San booda maallaqa ergii naan jettee maallaqa kana geessi naan jettee jechuudha akka boleetii takkatti isiinis. Dhalaadha namni kun jettee yoo rakkoo qabaatettee san booda illee wardaan akkasitti buutee itti bilbilte. maallaqa illee sii kanneen akkana yaa biiftuu teenya nu jalaa dhaabbadhu jetteen jechuudha. Jaarsa kiyya dhaabbadhu. Jaarsa kiyya kanarraa naa dhaabbadhu jetteen. Namni kun an jaartisaati jaarsa qabaa nama jaartii hin qabne barbaadadhuuti jaarsa kiyya dhaabbadhu jetteen. Barbaadadhu jetteen akka nam tokkotti ammallee maallaqa barbaadden obboleettan teessisiin gargaaraa jetteen jechuudha yoo rakkoo qabaatte. Ayyee. Mush maallaqa kanuti nyaattee afaan banuu osoo hin ta'in yoo rakkoo qabaatte sin gargaaraa jetteen. Tan gartee ifi gargaaruu dadhabe saba kiyya bal'aa jiraatiti. Ittiin gartee si iyyadhaa jetteen jechuudha. Hayyeebo. Sabni Oromoo nuti waan dhaabbatu. Hayyeebo. Miciyyoo sun akkasitti maallaqa fudhatteetuma gartee arrabaa jaartii iyyaarraa falloqqee baate guyyaa sana. Hayyeebo. Eeba sana booda. Egaa nuti dhufne booda. Aboo san si dura bara kana hunda dalayte. Dura dalayte. San dura kana hunda arrabsitee bara diimee ka dalayte milyooni. Bara tuutte dhugaan hin beekaa jidduu takkatti beekee anaa fi. Efaati deemte maal goote. Anaatu dhaqee miciyyoo tanaan siirisitti godhan jennee dha miciyyoo. Kafartuu ilaa siirii moo? Haa miciyyoo kafartuudhaa barmoo nama siirii godhu hunda fudhattee bar lakkoomsa hunda fudhattee
Namara dhagayeessa matii fi gartee yaa'u. Boo viidiyoo dha qabata maan argeetis. Hayyee boo. Viidiyoo dha qabata maan Dubbiin dheertu haa. Boo micaan isiin gartee lakkoofsa nama siirii kan deemsinu. Kaleessa yeroo isiin miciyyoon tun gartee gubatu san. Bira jira. Yeroo miciyyoon gubatu san bira jira isa ha gartee wardaa irraa qabe. Wardaa irraa qabe walumaan dhufan daamana kana. Akkasitti sanboo dabar miciyyoon arabaatti siirii godha arabaatti akkana godhattee lakkoofsa irraa fudhattee daabiraamitti godhu deemti jee baga gubattee jechuun biyyoo sanii. Inni nuu baga gubattee jechuudha. Ada mucaanuu san mucummaan sanuu daan ka gartee siirii godhusani warra siirii. Naa lakkoomsa beeka lakkoomsa beeka. Baga gubattee rabbiin fayyisiin jeemjaan sun jechuudha. Dubbiin dheertu ka dubbii akka malee ta'a. Dila kana asunda dila kana geessa jechuudha biyyoon. Sanboodan maaliin godhe dhaqee yoo siirii tana dhiifte jee hagannan galaa hojii murteessa yoo godhan. Ilmaan kiyya hojii kanaa hojii akka sareen taane biyyoota keessatti biyyoota tanas rakkoon itti naan itti fuudhee akka inni hin taane. Ayyoo. Booda mootummaa keessatti eegaa bicaa kun akkanina godhe woon. Ayyee hallayyaa siitiin daayyaa siin ta'ee dhugaadha. Yoo hin taane ol feesinetti moo maal taate? Bargiraamdii waan biraati dhalaa tana yoo. Ilmoo bakka bira irraa fuutee boo mana qabdi mana siree qabdi ilmoo bakka bira irraa fuutee na ol feesitee itti waan feesina godhuu dandeessu. Waan fees godhu. Akkasitti jechuudha biyyoo kana. Ayyee boo. Achi bira dhaqee akka gartee nan tasgabbeessa jee sin fuudha. Ayyee boo. Ilmaan galfadheetin akkasitti si fuudha. Ayyee. Siiriin ganda siiriin dhaqini shirkii rabbiin sin dhiisu dhaqini. Ayyee. Sin fuudhanuu ifirraa dhiisin jee jechuudha. Sin fuudha. Akkas eeraa si fuudha ilmaan hin galfattu ammoo na fuudha. Haguma ilmaan galfattu. Aboo hangar harkannaa kaashii duraanuu xarxarata irratti deemu. Barsadee miti dhaggeeffadhu. Waan irratti olii galluu jira. Ayyee boo. Ilmaan galfadhee si fuudhadha. Ayyee boo. Ilmaan hin galfattu ammoo na fuudha. Amma fedhii. Ayyee boo. Amma sin fuudhu ilmaan hin galfadha. Ani wanni akkana jechuun ilmaan kana haga hin galfadhu gartee gaafa ilmaan kiyya galfatu keessan aduu galee biyyan jira gabaddati. Jaartii yaa wajjin galuu yaan. Akkana jalaa buduu deemte. Galuu yaan bara. Aisii rabbi yoo kana galuu dhaan maal jennaan. Sababa isii tana. Maal goona biyyi teenya miti sababa biyyoo tana biyyoo daaragamtuudha bara. Si jala dhaabbachuu dide. Na jala dhaabbachuu dide biyyoo jala dhaabbachuu dide sun. Ilaa bultii diiguu deemu jirti ilaa sadarkaa amma bira. Ana kaate malee jaartii yaa wardaa ta'e malee bultiin teenya diigamte na seema. Diigamte bultiin teenya fagoo jirti. Jaartii sabri dhagaan jaartii beekaa miti. Haqa beekaa nama jibbanillee dhugaan jibban jaartii akka jaartii akka jaartii jaan jirti. Sabri qabdi ni sabriti. Aboo yaa waan. Odoo takka taate ilmoo kichoo baatii lama qabdi ilmoo kichoo qadalee. Baddi oo tanaa hun jeeni warda. Ilmoo sanarratti darbitee harka lama bullaan harka kan neewe kaddoon. Harka kanatti dubbita akka malitti. Egaa inni harma ooti eessaan ti fidame. Ni dubbattaati ilmoo sana darbinaan gabbaatee socho'uun takka hin jirtu dargachuun hin jiru. Rakkoo biraa isheen takka rakkoo gubbaa rakkoo dabalte. Jireenya nuu rakkoo dalagadhee ilmoo tana gargaaru jira hogga silaasiin akka tokkollee haatu maala bulte. Maaliin nyaachitee waa ilmoo tana harma oo eessaan ti fidama qaba. Isa jirti waan kana. Alhamdulillah rabbil alamin hajaartiin tiyya wardaa taate. Hajaartiin tiyya sabri nama sabri. Hajaartiin tiyya wardaa taate alhamdulillah rabbil alamin. Yaa bu'ee nama sabri qabu. Dhiyoo tanaa jettee beekteen dhiisu jettee beekteen hin dhiisu jennaani yaa wardaan jeen. Nuun sirraa manguddummaa seenee manguddoos barbaaddannee gartee. Anaaf nasruun. Naaf nasruudhaani. Ana jaalalaati. Ji'eetiin beeki kanaan manguddummaa fenna jennee dhiyoo tana guutuu beeka asirratti hin dubbadhee ture. Siidoo siyaratti. Maali waan kana ammoo haalli naan jiru jechuun odoon deema magaalaa keessa. Yaa boo laal dubbii miyyoo tana rifeensa kiyya kun duraan bakka tana jira. Duubatti nagaasite. Hirriiba immoo takkaa rabne. Ayyoo. Dandeessi taasaan jiru amma taasaan. Hirriiba dhabe. Guyyaa rafu. Yaada. Halkan rafu. Siboo maal hoggan mana dhufe jaartiin mana dubbinatti gooti. Akkamiin ta'a. Egaa hoggan mana dhufe jaartiin dubbinatti gooti buleessa kiyya. Haramiin irraatti adda. Amma yeroo ammaa tana mana keessaa gabba'uu hin danda'u har tokkollee har tokko ba'uu hin danda'u. Aboo jaartiin teessa sabrii ma qabdi immoo. Har tokko aboo sabrii amma fitattee jirti barra akkatti wal qabne yaran. Wal qabne yaran. Natti gorsan boo koomenti jalaan dhufanii akkana godhi. Wardaa gubii Abiraamillee akkana gubii jedhanii amma hara biyyoo sanillee tostee daawa kan nuuf qabu. Ayyee miccoo san guyyoo ittiin mun mana hidheetu maa akkamii fakkaatti. Miccoo amma kaleessas biraan oole. Ayyee boo. Arras dhaqeetan. Ayyee. Guyyaa gaa mana Ahmad deebisee. Ayyee. Dawaa godhee fi. Ayyee boo. Akkasitti waan tokko tokko ati bijjeessee fi nyaatallee alarramaa bitee fi. Haakama geessitee jirta. Haakama keessa haakama guyyaarraan keessa jira. Ayyee guyyaarraa keessa jirta. Guyyaa dura isin dhabde keessa guyyaa har'aa anas geesse. Ayyee boo. Akkasittiin dhaqee haakama bara madaa bara guyyaarraa irraa dhiqaniir. Ayyee. Madaa ibiddaa bara foon ciccitee yaa jira. Fuula gubatee. Fuula gubatee. Fuula gubatee keessa bu'ee fuulli. Ijji wayii mata ta'eeru. Ijji waan taane jara bifaase. Ayyee boo. Laal qaamni amma keessaa kana garte. Keessaa kanaatu haala miidhame kun. Ayyee boo. Bishaan gartee asitti kan na'ite. Cileen ibiddaa keessa kuttee saasii mata. Kuttee keessa buutee. Adaan bishaan waa girgirratti kan na'ite. Girgiraa gubbaatti kan na'ite bifaaraan bishaan danfaa biteetti kan na'ite. Distii guutuu. Numa baatee garuu mucoo. Muciyyoo maal gaa jechuun gaa ciccitte yaate gaa bara tana booda wanni dubbatanii jiru rabbi haa fayyisuu malee. Namni si tokko amma rabbi haa fayyisuu hin jee dubbiidhaan tishi. Maali jennaan fayyifatu beedha naan jettee himna wardaa.
يا بوليس يا كبوليس يا تكوتي دعاء منا قولي ميمه du'aa yaa وان دعاء جالتين جرتو كنا من ربي جلال كاكا تيوان دبو dhiiroo waan tana gidduu sanii fixuu dandeenya. نوجد دوفي تولي دنديسن أيه. أكلم دنديسن ميتا أيه. بيجو سيجو هذا nama dhagoo jechuu kiyya bira gaadhii ootan leelama dubbanna nama dhagoo jechuu biyya akkami micoon isinii beekaa isinurra beekaas. يا يو نفي أمي بدخنا جيل تملة Ayyee يو أمي بدخنا جيل تملة karraan ta'e nama taa'u gula. أو بدخنا تلي نما جيلو ميت ميت يون أما قبضت هذا بتري سانا قبضت أن سمعت نوبسات سمعت نوبسا dhiiroo suma sirraa jaalatte immoo jaa'ib rabbisu dhaadhu. بوتن جالا نامت يا أخي تقام هذه دي نمرات بيجون والله Tuqamte dhiiroo. نتقام تقام تقام هذه مجالتي نامت Namni baharra bee dhufe kun tokko illee fayyaan qabu waggaa tokko. ده شورة يا وبر نملين قبض برسلا والله سن اللي نوانا والله نام نم والله نملين Namni tokko قبض iska sanatu. وانا منا قرنا بسيدا أما قبضت كاي نمني بيتا جيران نم ربي دوان نمر كده نما करते ما लगा बर्बाद नमा करते इस बार का सब में सीधी वाह बर्बाद उल्ले दाद नमा के ये वाज भाई मैं नमले नमा सीना कर रहा मधुरन अम्मा तर रहा मुझे वाला Guyyaa dha idalata. गुजर्रा वो गरम रामत मना खमा विद्या दिता जा माला का Yaa obboleessi kanallee gargaara. अकल शी जल्ला अकल शी Yoo xiqqaate. यो टिकाते चू Maallaqa. माला का दोरा डिबशन तो पूरा सी खा यो टिकाते टिकारा दोरा डिबशन Maallaqa. टिकारा उरा Awwa टिकारा kamti sanga dandeenyu si gargaara. दोरा डिबशन टिकारा ला बर Simba. बरका बोई जिना किती जो दो चिले का बूते बैठे Abu duroo dhibba ifi. alhamdulillah जी Ibsii qabanillee. आओ गलत हो बुलाई सॉरी आओ गलत हो Ibsa गलत simba. हो والله उरी Abu leenca kiyye गलत हो rabbii suusaa yaaba odoo gartee xiqqoodha yennuu gartee balaan amma finna jennee odoo waan jennu tanuunti balaan tanuunti buute ए maal. والله था नंदी बूते आ दिला बोई गलत हो नमने खबर लेने दूध ना कबे नुमा फयती बिची यो ने इंशाल्लाह Yaa namni keenya kana gara لا laa. لا नमने कहे वांग गरगार सती करते हैं alhamdulillah والله नम बोना सब खिश nama rabbi sab nama khiyya bahara agarte bahara cin nangkam ne garte malaga khadu mangkam ne rabbi takan no khanani jalan dum Rabbitti haa kan. wallahi sab romo banda miti rabbi guddo isan firate mangkam ne bahara akai san faja san rabbi ta Awwatti haa cabsu. qabatani mo abadan sidu banda abadan bora me gadu no asab bilan do sigar gar wan fe sigar gar na jijir alhamdulillah rabbil alamin nama qabadu mo sabaq yadu mo ana takka iga media kan rawne labu sabaq ya kana fi miti alhamdulillah narra desine namni khiyya baga gubde jani wardaarani dhuga wardaan baga gubde garuu asumaanu hordoftoota hojjamtoota keenya wanni isinitti dhaammadhu wardaan baga gubde mijoon sun baalageedha mijoon badiin qabdu jechuufi miti badiidha qabdi Mijoo ilaasii dhuftee manatti itti dhufte boo mana si tuutte nayyaa si tuutte mana si gubdee. boo manatti itti dhufte warri tarkiin nootu nuun gartuu akka ammaa barachileen irraa bakki gubatten gartuu laa gubaadha gubaadha gartullaa Aboo sirriidha. eega afata gubaan gartuu Hundaaraadha hundaara. daara fi gubanee Maal gartuu ibiddi Akkiin gootee aboo firaashni dhugubata. eega raaja gubate Yaa umman hin qabanne. لا الحمد لله رب العالمين ربي نباسه خلون تقول بارا الله خلون تلا خلون تقول بارا الحمد لله ربي نباسه جرا Allah. خير إن شاء الله Allah. إيه قبا نام نير ونقبا نير قبدة جرتي ربي ربي yaa aboo mucaa yoo nama wayyoo itti jiraate akka gulaaltu ni fayyiti maas ni fayyada nama fayyiti jennee doktortoonni دكتور لا أنا فجيتي جرا فجيتي جرا garuu maallaqa kana of agartee. مدى أنا فجيتي جرا مدى أنا فجيتي فولا يصير أنا يو أداته ثمانية قرتي كام يصير أنا يبي سوفي waan hidha garuu كاويا kaawuyyaa godhe. كاويا قولوا مالا قدام هيدي جالسن Awwata. وسمعت له تكلم مدى ما فجينا Awwa mataa rabbi sirraa fayyada. Isii tana hunda barbaade namni Nantaa isiidhaa boo haaluu qaatu oomeen madaa yoo feete sun turte kan afaan haala boolcha madummaa naa fayyidu. isumaa barbaadetti. Nantaa isiidhaa Bargaa nama taa'ee dadhabde. Bargaa nama. waan ta'eef sun dhufa. Waan ta'eef sun dhufa. Maal beeta? bar wardaa yaa akhi leenca annan beekaa yoo duraanuu jaaladhi yaa mala isiidhaa naman tuttu. Ilaa mana sii turuuf. Naman tuttu achii kaana gaatuute dabarti bar harabbiin gartee micaasanii harkaa baasa malee alhamdulillah baran eega. Kaarraa. Kudhaanuu tekkii guutee viidiyoo sana ilaalleessati qii gootee mooti maal taate. Barlaale tallaalee meeqanii narra? Osoo micaan sun jiraatu maate Ayoo. arra an bakka tana jiru hidhameedhaan jira ilmaa fayyarra. Micayyoo nama tuttu tiyyatu jaarin tiyyatu nama tuttu achii eegallaan duuda takka ajjeesanii isee baratu bakka ajjeesee dabarsu. Itti ciniitte. Nama miskiina sanii ni beeksisa. Nama tunne nama gahu. Nama tunne nama yoo lole gartee. Ifirratti tuu qabdi goonni akkasuma ifirratti tuu qabdi nama gaggeente deemte nama geessu jaalti dalagattee galtee mana isiiti. Ilaa sadarkaa mana sii dhufuu isin maaltu maal jaarsa sii jala barbatuuf fi bara kun bara Tuffiidha tuffii isi Maal tuffatte waan isi kana? tuffatte wallaahi isi tuffatte. Tuffatte. Amma bartuun odoo jeeftilleedha akka heera gartee mootummatti illee Waa takka. hin jiru gaa. Nama gartee nama jeesu mana namaa dhufee du'e. Nama ibbaraarti. Ibbaraadha. Nama ibbaraare malee wardaani. Wardaa miskiinaan duraan. Egaa hordoftoota kabajamtoota hundee seenaa gara toomii naani hundee keenya gaa hedduu takka gara toomii. Wallaahi nama gartee namni dhuftanii rakkoo xiyyanaa hojii qooddattan hundi keessanuu galata na biraa qabdanii. Kanaafuu waa hin badinaadha.
waan ani irra jiru naqubadhaadha. Hordoftoonni qiyyaas gaa. Warri gartee hordoftoota wardaadhaa gartee wardaa jajjabeessan hundinuu galatoomaan isiniin jaa maaliif arra roorroo teenya nu bira dhaabbattan. Wallaa roorroo teenya nu bira dhaabbatanii miyyoon feetoo haa fayyitu feetoo haa dhiiftu hunda kana nuti. Yaa rabbi irraa fayyisu. Laa rabbi irraa fayyisuan. Madaa fayyisu fuula isiidhaa immoo xoonee fi xoonee yoo xoonee deetuma gartee ala kanaa kaamera kanarratti achi bahuu didde. Maal goona nuti? Wanti goona jirti. Egaa maal beektaa? Anamma tiyyabee akka manguddoo tokkotti rabbi irraa haa fayyisu muciyyoon gadhiifamtuudha ta rabbiin abaare ilaa sadarkaa mana namaa jaarsa namaa jala deemtee dhibeefillee ammaas sana teessimma kasaaraan sana deemtee kasaara sana na ammas kasaaraan arraan deemtee sira keessa kasaara sana oduma jalqabaas dhiisiyyan nama dhagayin dhiisuu saniin gartee odoo silaa dhiifte jalqaba dhiifte sadarkaa isteeppii kan dhufu dubbii turti. Yaa bogaa dubbiin arra gartee jabduu nu qabatteetiin arra gaa gartee Abrahaam bira dhufee gaa waliin qoodadha jedhee gaddasaa jechuun bira dhufee gaa kunu Abrahaamis yaanni micoo san gartee an dhagarree malee dheenya isaa wallaanu jira yaanni kun maal akka fakkaatu gartee niin baragaa nama kana namni kun obboleessa kiyya akkamittiin gartee irraa raafa jechuudhaan dhufe yaanni isin kun isin haasoftees micoon sadarkaa isteeppii gartee mana isin dhuftee isin gubuudhaati akkuma gartan kana. Hundi galatoometillee wallaahi hedduu takka gartee gaddatii yeroo hojii gootetu galatoome ammas wardaan mana jirtu ji ilmoo xiqqishoo santuu achi iyyuu jira anachi deema gaa'ee wantoota qayyomtoota kiyya gaa takkasii na bira dhaabbadhaadha waan jiruun ta'an na gargaara na quba qabaadhaadha isiniin jaa hundee seenaa galatoome. Awwa galatoome. Yaa ilmoo xiqqishoo sanatti achi deema ilmoo maal erdi. Akkasiiti gaa waan hanga walitti deemnutti gartee hanga walitti deemnutti viidiyoo biraatiin gaa maal goona yaada isaa irra gaan guutuu isiniifin ibsaa galatoomaa nagaan nu turaan jaa.